Usuulu Thalaataa, hundee sadeen kitaaba Usuulu Salaasaa isiniif dhiyeessina. Hiikkaa isaatii wajjin bareechinee isiniin geenya. Usuulu Thalaataa, hundee sadeen. Kitaaba kana keessatti waan namni muslimaa beekuun dirqama irratti ta'u waa baay'eedhaatu jira. Hordofaa, baradhaa, jijjiiraa isiniin jenna. Qopheessee dhiheessaan Ustaaz Injinar Abdurrahmaan Husseeni. Isa wajjiin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، وبعد. وبلينكين عرنتنا كتاب خينا أصول الثلاثة، hundee sadeen kitaaba jiru kana darsii sadaffaa isaa laalla. Hundee sadii jechuun maal jechuudha? Mimma kanumarraa waa eegallu. Har'aan tana hundee sadii jira jenna. Hundee sadeen diin keenya keessatti ati beekuu qabdu barbaachistuu taateetu jira. Hundeen sadeen san maaliif maalime? Hundeen sadeen maarifatul abdi rabbahu, gabrichi tokko rabbii isaa beekuudha. Wa diinahu, diin kiyya maali jee diin isaa beekuudha. Wa nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad eenyu jee beekuudha. Eenyu nabi Muhammad? Eessa dhalate? Eessarra dhalate? Jettee waa'ee isaa, seenaa isaa waan ta'eef waan beekuu qabdu irraa beekuudha. Kanaatutu hundee sadeen jaama. Hundee sadeen waa sadii jenne: tokko rabbii fi beeku, diin fi beeku, nabiyyii fi beekuudha. Wanni sadeen kun hundee jaaman. Sanirraa mee irraan tana ka'ee galu. Maarifatul abdi rabbahu kajoo kana eegallu mee. Hundee sadeen irraa gabrichi tokko rabbii fi beekuu qaba. Jenneemi dura hoggaa seentu bar qabrii ta'e keessa man rabbuka siin jaan, eenyu rabbiin kee yoo siin jaan maal jettee deebista? Akka jettee deebistuu hin beektu jechuudha. Namni rabbii fi hin beekne jechuudha. Kanaaf rabbii fi beekuudha durri dursoo jechuudha. Waa hunda dura rabbiin kiyya kun kana uume, kana jiraachise, jiruu tana kana micheesse, kadajii tanatti kan argamu na taasise eenyu inni? Inni jabinni hangana dachii fi samii uume kun, ka aduu fi ji'a uume kun, kan koowni dilaati gartu kana uume kun eenyu inni? Rabbiin kun maaliin rabbiin kiyya jiraachuu maaliin hin beeka? Waan jedhuu fi kanneen adda addaatii jira kanneen beekuudha jechuudha. وإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني. Odoo siin jaame rabbiin kee eenyuti? Osoo siin jaane rabbi Allahu alladhi rabbaani. Rabbiin kee isa na guddise. Rabbaani jechuun anaa daa'ima garaa keessatti eegan garaa haadhaa keessaa ba'ee boodaas anaa xiqqaadhaa san na guddisee, nama if danda'u na godhe, akka yaadu na godhe, na guddisee, kabajaa na godhe, nama na taasise, bineensa nan godhe yookaan waan adda addaa nan godhe, rabbii na guddise sani. وربى جميع العالمين، ربي عالم jiru kana hunda guddise, makhluuqa jiru kana hunda guddise, daa'imummaa irraa hanga guddinaatti guddise, sii dur kabajaa hin qabne kabajaa si godhee si guddise kana bini'amihi, ni'imaa isaatiin si guddise. Rabbi nyaata isaa, ni'imaa adda addaa nyaatteeti, waan rabbiin si uume irra nyaatteeti guddatte ni'imaa isaatiin. وهو معبودي ليس لي معبود سواه, inni gabbaramaa kooti, isa malee namni takka kan hin gabbaruu hin qabu jechuu qabda. Odoo eenyu rabbiin keessa hin jaani, rabbiin kiyya rabbii na guddise, ka aalama kana hunda guddise, ani isa malee kan hin gabbaruu ka biraan qabu jechuutu deebisaa gabricha dhugaarraa malu jechuudha. Si galee jeetii yaada. Yoommaa rabbiin kee eenyu jedhanii si gaafatan maal jettee deebistaati? Rabbiin kee eenyu siin jaan akkana jettee deebisuu qabda. Rabbii na guddise, ka addunyaa tana hunda guddise, inni gabbaramaa kiyya, gabbaramaa biraan qabu jechuun deebisaa. Kanarratti daliilni ni jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Rabbi aalama kana. Guddisaa aalama kanaa jechuun bara rabbil aalamiin jechuudha. Rabbii abbaa aalama kana hunda. Rabbii bahaa dhihaa. Rabbii kaabaa kibbaa. Rabbii kana dura. Suuratul Faatihaa laaluu dandeessa jechuudha. وكل ما سوى الله عالم, wanni rabbiin tahin aalama jaamti. Aalama hunda hoggaa jennu waan rabbiin tahin hunda aalama jaama. وأنا واحد من ذلك العالم. Aalama san keessa anilleen tokkuma jechuu qabda jechuudha. Aalama san irraa tokko eenyu tokko suma faadha jechuudha. فإذا قيل لك, yoo siin jaanoo maal jettee deebista? بما عرفت ربك. Ati rabbii ni qabdaa mee, rabbii kee ni qabdaa? Maaliin beekta rabbii kee yoo siin jaan maal jettee deebista? Mee mallattoon rabbii kee jiraachuu ittiin beektu ijaa hin agarre. Akkamiin rabbiin ni jireettee amantaa jee namni tokko yoo amma si gaafate, maali mallattoon ati rabbii kee jiraachuu ittiin beektu? Maali ati rabbii kee jiraachuu ragaan itti qabdu? Ragaan ani itti qabu bi'aayaati. Waa lamaan hin beeka jeen. Aayatoota isaa, mallattoolee adda addaa, mallattoolee isaatiin hin beeka. Wa makhluuqaati, uumaalee isaatiin hin beeka. Egaa wa min aayaatihi al-laylu wan-nahaar, mallattoolee rabbiin ittiin beekamurra halkan guyyaa. Fakkeenyaaf amma har'a guyyaadha. Xiqqoo dhaabbatee halkan dhufa. Kana nama fiduu jira malee akkanuma waan ifiin dhufuu miti kun. Bakkummaa reefu tana guyyaa ture har'a deebi'ee halkan ta'uun mallattoo rabbiin jiraachuurraa jechuudha. Wan-nahaar wash-shams wal-qamar, aduu jira, ji'aa jira. Wanni kun hundi waan namni godhuu danda'u miti. Waan rabbiin godhu jechuu, waan mallattoolee rabbii irra nama qajeelchiturraa. Duuba wa min makhluuqaatihi as-samaawaatu sab'u. Samiin torban uumaalee rabbii keessa ka rabbiin tokkichummaa irra nama qajeelchu. Ka makhluuqni tokko doonii tolchina jee tolchuu hin dandeenye. Samiin torban. Akkasuma wal arduuna sab'a, dachiin torban. Waman fiihinna wamaa beeynahuma. Wanni isii keessa jirus, wanni jidduu isaanii jirus, makhluuqni jidduu tanarra jirus hundi isaanii uumaa rabbii. Kun maal nama argisiisa? Har'aan tana moobaayiliin harkaa qabu kana akkanuma ifiin ka'ee tolfame. Akkanuma ifiin ka'ee taa'e jechuun hin danda'a. Abbaa tolchee qaba. Abbaa tolchee qabaami. Wanni hundi meeshaan mana keessatti fayyadamtu hundi abbaa tolchee jira. Akkasiimi. Haya, samii tanoo abbaan tolchee eenyu? Dachii tanoo abbaan tolchee eenyu? Ifumaaf akkana dhufte? Abbaa tolchee jira jechuun abbaan tolche san eenyu eegasiif? Wanni takka ifiin hin toltu, eenyu abbaan tolche san jennee yoo ilaalle rabbi jechuudha. Rabbii keenya waa lamaan beekuu dandeenya. Ayatoota, mallattoolee isaa, mallattoolee akka halkanii, guyyaa, ji'a, aduu, mallattoolee rabbiiti. Mallattoo rabbiin jiraachuu nama agarsiiftu kan makhluuqni dachii irra jiru hundinuu tokkollee nu isiisan tolchuu hin dandeenye, abbaa tolche qabdu, abbaan tolche san rabbii jechuudha. Uumaalee keessaa dachiin, samiin, wanni nama ajaa'ibsiisu irra wanni gurguddaan jiru dachii fi samiidha. Dachii fi samii ta'e rabbiin tolchuu isaati jechuudha. Pilaanetoota adda addaa kan jiranis rabbiin tolche jechuudha. Kun hundinuu maal nama agarsiisa? Waan tokkichummaa rabbii irratti nama qajeelchu, waan rabbiin kee jiraachuu irratti si qajeelchu kana jechuudha. Daliilu qawluu ta'ala. Daliilli kanaa quraana irraa ni jira. Ee, ni jira. ومن آياته الليل والنهار. آية ربي الرأي halkan guyyaan mallattoo rabbiin ittiin beekamu irraa. والشمس والقمر, ji'aa fi aduun. لا تسجدوا للشمس, ilma namaa aduuf hin sujuudina, ولا للقمر, ji'aaf hin sujuudina. واسجدوا للذي خلقهن, isa uume saniif sujuuda. خلقهن jechuun aduu fi ji'a isa uume saniif sujuuda. إن كنتم إياه تعبدون, yoo nama dhugaan gabbaramuu haqa godhate ka gabbartan taatan, yoo rabbii tokkicha ka barbaadan taate ji'aaf hin sujuudin. Sila amma wanni ji'aa fi aduu irra guddoo ni jirti. Ifa guddaa kana ta qabdu silaa ta gabbaramtu isii ta'uu hin qabdu silaa makhluuqni gabbarame. Isii tana dhiisaa rabbi saniif sujuuda. Rabbii isii uumee jira jechuudha. Kanaaf sujuuda jechuun nama agarsiisa kitaabtichi. وقوله تعالى, jecha rabbii olaanaatti immaas. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Akkana jaa rabbiin. إن ربكم الله, rabbiin keessan الله inni sunu Allahan sunu الذي خلق السماوات, isa samii uume, samiiwwan isa uume sani rabbiin nuti isiniin jennu tun, والأرض, dachiiwwan ka uume, في 6 أيام, guyyaa 6 qofa keessatti. ثم استوى على العرش, eegasii arshii irratti ol ta'e. يغشي الليل النهار, waan nama ajaa'iburra halkan dhufee guyyaa dhabamsiisa, guyyaan dhufeet halkan kaasa. يطلبه حثيثا, jarri wal faana deema, ammaan tana wal ari'eetuma wal kuchiisa. والشمس والقمر, rabbiin ka ji'aa fi aduu uume, والنجوم, ka urjiiwwan uume, مسخرات بأمره, hundi isiitu amrii rabbiitiif laaffifamtuudha. Akkuma rabbiin deemaa isaan hin jee ajaja isaatiin deemti, karaa inni deemaa jee deemti. Aduun amma karaan isiin bonarra deemtu karaan gannarra deemtu adda. Hatta warri falakaa kijoo guyyaa hunda karaa haaraa irra deemti jedhan. Kanaas quraanuma keessaa mirkaneeffatan, guyyaa hunda aduun karaa haaraa irra deemti. Hunda karaa amma nuti wanni beeynu normally aduun karaa bona deemtu gannan deemtu. Bonna yoo gamanaan deemte ganna gamanaan deemti. Gisee garii guyyaa dheerata, gisee garii halkanii dheerata. Sababni isaa aduun bootaa waan jijjiirrattu. Aduun normaal bootaa jijjiirrate moo waa'ee saayinsii keessatti nan galchin. Moodachiituutu akkaataa adeemsaa jijjiirrate moo adeemsa pilaanitoota akkaataa kaan immoo waan jiru hundinuu dandeettii rabbiitiin waan takka namni tuqaa xiqqoo takka namni keessaa qabu hin jirutu hojii rabbiiti. Dilli saayinsii irraa haasoftanis, dilli saayinsii nuu beektettanii haasoftanis, waa'een pilaanetootatis, waa'een ardiitis, waa'een samiitis, waa'een aduutis hundisi beekumsis hojiinis akkaataa gaggeessinsaa biyya tamiitutu gargaaree hojiileen tun akka gaggeeffamtu dachiin akka finfirra garagaltu haa akkasa eenyu ka godhu. Inuu hoggaa saayinsii keessa qorannootti deebite dandeettii rabbii daranuu guddaa ta'u agarta. Maaliif hojiilee san hunda hojii namni hojjetu jiru miti hojii rabbi hojjetu waan ta'eef. Orbitii mataa isiirra naannootti maarree taati waggaan fi kana keessa achi deemtee waa'ee saayinsii haasoftu keessa achi deemtee daranumaa namni imaanni isaa guddaadha daranumaa imaanni isaa cima seedaa rabbiin dalagaaleen isaa akkanaa jee daranuu xiinxalaa kophaa keessa kasin haqu ta'a jechuudha malee kan gara biraas oofamte jechuudha. Wadaliilu qawlu ta'ala ammas daliilli biraa yoo barbaaddan jecha rabbii olaanaati rabbiin akka jedhu yaa ayyuhalladhiina yaa ayyuhannaas yaa ilmaan namaa hoggaa akkana jedhu kaafiran jedhu musliman jedhu ilma namaa jedhu yaa ilmaan namaa ucbuduu rabbakum rabbii keessan gabbara alladhii khalaqakum isa isin uume والذين من قبلكم خوارس دراتي زومي لعلكم تتقون أكيس ربي خنا إيجتنيف أكيس أججسا إيجتنيف إسنس ورس درا أبوتي خيسنس كأومي إسن المان كناس كأومي إسا خنا جبرادا حنون جربتين وقا كان جوم هندنا ما آية خنا لقي هي مجرى ربي الذي جعل لكم الأرض فراشا ربي جبرها سنين جنس خن خا دچی تنا فراشه سنی گوده irra afattani irra raftani irra deemtani irra bobbaatani irra qotattani irra facaafattani irra jiraattan irra hammattani irra tuullattani irra tumattani dachii irra jiraattan firaasha rabbiin irra deemuu taatu isinii godhe sooka daawwitii godhe keessa irra dhaabbachuu hin dandeessu firaasha isinii godhe lallaaftu hoggaa irra hojjetan illee namatti toltu isinii godhe rabbiin tuba. والسماء بناء سمي سنقبان قم بسا سني قول وانزل من السماء ماء سمى تنرى خبك الروب بين خبك الرادف بين سمي تنرى ساينسين رو حسويتو بشان باري راجم فمي ماريته اچينول كأي قدو في قروبا من سنفالي سوفي متي قرو اتو مالي اينيو تو كسكو ورا ساينسي سنيتو تو بشان سنو چرا كأي اسين دفه غنده خيسن قبا سيروب قوده bakki tun dheebottee jirtu jee akka dhufee mana keessan gubba siiroof ganda kee gubba siiroof warra saayinsii sanii godhe bahar san gubbaa ka'ee maarree tahee akkas tahee ee dhuga mee haa ta'u sanillee mee sanillee faalleessuun barbaada garuu akka dhufee ganda keetis siiroof marga keetis siiroof midhaan keetis siiroof faranjii godhe qoy akka inni achiin ol ka'ee achiin gad deebi'ee achiin siiroof eenyu godhe daranuma saayinsii yoo qorattes daranumaa dandeettii rabbii si ajaa'ibsiiftitu. Akkamitti dhufee ganda keenya roobuu danda'e wanni jedhu dandeettii rabbii hangam takka cimtuu akka taate hangam takka guddoo akka taate daраnumaa si ibsaa deema jechuudha. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. روب مسامي روب سنين بشان سني باسه رزقي ميدان سني باسه oomishattanii tumattanii aboo nyaattanii jiraattan falaa tajaalu lillahi andaada rabbiif shariikan godhina aboo isa san namni tokkotu gaaf tokko dhufee biyya teenya tana arke jedhan sayyaa jara keenya isin masnoo qabdammoo bishaan isa rafdattanii ooyiruu obaafattan jennaan roobaan nu roobaa isinii rooba kanuma samii kana qofa eeggattan kanuma samii kana qofa eeggannaa biyya teknooloojiidhaan guddatte irraa dhufeensaa namtichi kanuma samii kana yoo hoyochiin hafe yoo hafe isuma abdattan haya isuma san firraa jabeessaadha ajeja isinii falaa tajaalu lillahi andaada aboo isa san firraa jabeessaa isa cinaa waa qabdanii inni isin ittiin aarin waantum taalamuun haala isa qofaan waa nu godhaa beeytanii isa qofa malee haa biraan qabnuu beeytan hawaanaa godhuu danda'u isa qofa haala beeytanii nama biraa cinaa yaamtanii nama cinaa biraan gabbartanii isa fittiin aarsinaadhaa jeejantu. Kanaaf obboleettii tiita Islaamaa obboleessa hayyaa Islaamaa sii gala jeetii yaada inshaallah. Kanaaf inshaallah warra isa gabbaree irraa milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Ibnu Kasiir akka jee. خالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. عباد ما جأمت قوت مافو إني وادلا خنا أومي إني سيستمني دلي أتقرت خون حركيس هاجر اسمه قفا قبروتو حق أجدو حق أقودة جدو نمني حق أقودة كربين جرو إني وادلا خنا أومي. خناف إن شاء الله ورا ربي في بيخي فولي سادرة اللي ملكاورا ربنا تاسسو وري وان برا قبره خساره هونغي ربنا تاسسيني خطا قم ربي هذه بنو سنين جنة إن شاء الله كتابة خنياران سجندان خنياران تنا خنا فكاتا بين سنجلتي فردا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصول الثلاثة هنتي سدين تكوابري قدوابري هنتوابري وابري.